Abbaa kakuu mee nagaa nu gaafadhu daawwattoota keenyas asumaanii. Asumaanis kun halkanan dhufe sila mana kee. Nagaan isiniif haa ta'u. Akkam jirtani? Daawwattoota haadha eebbaaf akkam jirtu? Nagaan Waaqayyo bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu inni yeroo. Kunoo galgalaan Halkanii nan dhufe jechuudha dhugaa rabbii halkaniin yaa. Eeyyoo amma tokkollee. Ay. Ay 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 ay. Akaakayyuun koo mee abbaa man yaa sila piraankitti hojjennee turre piraankii hojjennee irratti fayyoomni baay'ee natti gadditee baay'ee naan loltee ani waan hojjedha odoo hin ta'in bunallee utaaltee baatee jechuudha utaaltee baatee kanaafiyyuu bee waa tokko nyaadhu waa tokko hin qammasu bishaan mallee hin dhugu jettee mana keenya utaaltee baatee gaaffii hin baattee jirtu duukan bahee dhufeen siniin jedha mana keessa jirra dukkanadha manni kunoo yaa mee walitti nu araarsee adaraa kee jaarsummaa jaarsummaa. waan fenxiraa lafa kaa'a lamaan keessan. Malee afaan kosii hin dubbatu. Fayyo. Maali halkan kana si fiiskee fide boriin bari'u? Inde Ay, amma akkamitti namni walitti bu'eetu Akkas halkan miti kana amma amma walitti hin darbina. Laakiin Otoo araara keessan hin barbaadu. Miti. Jaarsummaa keessanis hin miti barbaadu. otoo dubbii keessan galiini dhugaa dubbii barbaaduuf waan fenxiraa lafa kaa'a. Sinis isheen lafa keessa. Yoo akkas ta'e Bakka malee piraankicha hin barbaanne aarraan dhiisee baheera bakka. hin barbaanne hin barbaanne jechuun hin jiru. Waan fenxiraa lafa kaayeeti Namni maaliif akka hin barbaanne piraankiin baay'ee nama aarsu jira. Dhaggeeffadhu. Piraankii yeroo sana dhiistee Dhaggeeffadhu, yaabaatu jira. Ani dhaggeeffadhu garuu gaa. isa miti. Dhaggeeffadhu. Waan fenxiraa lafa kaayeeti dhugaa dubbii kee fudhanna. Dhugaatiin dhugaa waan dubbiin balleessuudhaan waan ittiin dhugnu yoo dubbifnu lafa kaaye. Ati mana gada keesse ammayyuu aarraa. Ila amma amma silaa qaxxaamuuf deemta lafa kaaye. Maali lafa kaa'u? Lammaffaa waan waan fenxiraa lafa kaayetiin irratti dubbii sirrii dubba. Lammaffaa mana namaa dhaqanii dhaggeeffadhu. Mana namaa dhaqanii akka abbaan nama gaggeessitti galan mana namaa dhiitanii dhufuu dhiitanii bahuun tasuma akka aadaatti fudhatama qabu. Aareen Safuu. bahe nama Aarii si jechuun maal mana jechuudha? Mana namaa kabajama dhaqxee kabajaan galuu sirra jira. Safuudha. kun. Akka an kabajaan dhaquu fi jalqaba yeroo Amma ani inni dubbii seenu kana maali piraankiin irratti dubbachuu jalqabu kana hin isaa? barbaanne waan fenxiraa lafa kaaye. Ani waa'ee fixira siin ga'u sanuu miidhamee Na lafa wajjinis wal kaa'u loluuf ani. deemta kaa? Indee Na wajjinis wal loluuf deemta. abbaan na miidhee barbaade lafaa kaa'u. Kaasee lafa waan fenxiraa lafa keessa hin dubbadhu. Kiisii koo keessa maalaan qaba laata meeshaa? Meekii boorsaas hin qabanne ijoollee laa kiisuma keessaa. Liqeessiifi liqeessiifi liqee liqee An kan Kunoo alaan qarshuma 50 qaba. lafa kaaye. Ani- Kunoo qarshuma 50 qaba kan laa. hin jedhu duruma isaayyuu jechuudha. Hin bari'u lafti. Akkamitti nan namaan Amma waliin qola bariisisu? dubbatin walitti hin darbitan. Indee Fiigaa afaan asii achi si dhahee. Indee Waan fenxiraa lafa kaaye. Humnaa olii mooti. ani hin araaramu ganaan ture. Waan fenxiraa lafa kaaye amma araaramuu fi araaramuu qabaachuu keessaa si Maa argatu. lafa hin kaa'an. Maal jechuudha? Balbala iyyuu hin banuuf hin ture. Sumatu banee balbala iyyuu kan. Namni balbala iyyuu hin banu. Itoo jiraa hin jiru ta'e immoo hin banu. Hin hin barbaadu. Ati amma nama keessatti guddattee aadaan jira, safuun jira. Namni mana namaa yeroo dhaqu waan jedhamu waan hin fedhe yoo ta'e illee kabajaan dhaqee kabajaan galu turre jira. Mana namaa dhiittee asiin nyaadhu, asiin dhugu, maal afaan Jira. dhufe, maal Siin maal jechuudha. galle bara. Ma siif siin galle dura. Duruma siin galle. Elaa Boruuf taana irra kabajaan dhaqxee ani waan balleesse tokko hin jiru. balleessuu Piraankii dhaabi. maaliif narratti Balleessuu hojjetaa dhaabi. jedhee Isa boriif taan aaree gaafatta. gale. Isa boriif taan gaafatta. Isa har'a hin gaafatamu. Kabajaan akka dhaqxetti kabajaan galuutu sirra jira. Ani amma kanan fudhadha anis. Dhiifa amma mana kee waan dhufaniif dhiifama gaafadhuuti dura dura dhiifama gaafadhuuti. Anaatu dhiifama gaafata Ma maaliif? akkasuma dhiifama gaafadhuuti. Ayi koo kan Kana balleesse sanadha. ooye balleessaa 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 nutu itti dhufna balleesse. itti dhufna. Dhiifama gaafadhuuti achi booddee dubbii gara dhugaatti dhufna. Amma ka'e mana keetti dhiifama gaafadhu. Tokkoffaa namni mana kee dhufee barriin banu jechuun maal jechuudha? Kuni booriif taanuu rakkisaadha. Akkuma dhaqxe Erga dhiifama si gaafadhe dhaqe immoo miti situ dhaqe miti dhaggeeffadhu. situ dhaqe miti ee dhaqe. waan fedhe yoo dhamte ishee tole jettee mana keetti galte booriftaan nama biratti waqafachuun mirga kee nama biratti komachuun mirga kee nama dhiittee dhufte mana namaati. Lammata immoo nama si wajjin duukaa bu'ee kabaja keef jaalala keef jedhee si wajjin barri hin banuu jettee itti iyyita amma ka'ee dhiifama gaafadhu. Erga dhiifama gaafadhe immoo gosa Gara dhugaa dubbitti deebi. Dhugaa maal fuga godhere Amma- dhiifamni koo dhumadha bakka. Achi Miti deebi'amu miti dhiifama amma naan- balleessaa keessa kanaaf dhiifama gaafadhuuti gara dhugaa dubbitti immoo dhufu. Achi immoo dhiifama gaafatama jechuudha. Ee Isa darbeef dhiifama ta'uu gaafata. Ka'e. Akkanumatti taa'u hundisaa. Maal jechuudha? Maal jechuudha kun? Eh? Ani hin barbaadu. Amma ka'e dhiifama gaafata. Araara isaas. Humna kootii olitti moo ati? Anas as tadaddara bar mana kanatti. Anatu si bulcha. Anas akka si bulchu beektamu beekta. Ka'e dhiifama gaafadhu. Ka'e mana keetti gombas kana Maal na dhibee ana? tokkoffaa hangafa kee. Afaanii dhiifama gaafachuu nan danda'a garuu keessaan hin gaafanne. Isa gaafa dhugaa Dhiisuu nan gaafa danda'a. dhugaa dubbii bira ga'e sirriitti dhiifama ta'a. Amma garuu kabaja manaaf jedhiitti waan si wajjin dhufaniif dhiifama gaafadhu. Ka'e. Jirbatti. Jila. Jiraata dirqisiisa. Dhiifama eega. Akkasidha. Jilba dhugaa. Kana jaalala. Jilba Jilba Intala naa kennaan jedhamu. Fuutama. Araarameera kana jaalama inni bakka dhiiseera. Araaramteetti bakka. Dhiiseera. Qadiisteetti. Waaqni isiniif haa dhiisu. Amma maaliif mana loltee dhufte shamma gara dhugaa dubbitti deema. Ati kun agarre piraankicha jira. Gaafa piraankicha Biidicha nan dallata jettee waan ishiin nutti dheekkamtee jechuudha margaa. Hin dallatinii biidichas hin dallatinii. Ishiin biidiyoo biraa hojjechuuf turte. Achumaan ani immoo jidduudhaan yookaan uummata keenyas bashannansiisuun qaba. Waan sammuu isaaniin bashannansiisa jedhee piraankii irratti hojjedhe. Gaafa piraankii irratti hojjedhu piraankichi ishii bichaa miti ammaraachi amsaalonis pish jedheera. Fayyoonis pish jetteetti. Piraankiin immoo raaritiidhuma ta'ee hojjetamuu qaba. Dhugaadhuma ta'ee hojjetamuu qaba. Maaliif fakkeessuun hin danda'amu jedheen. Maaliif ani itti guddadhe kaayyaa'u diraamaa hoggaa barannu taatee hojjechuu qabda malee odoon ta'in Hojjechuun. hojjetuun hin ta'amu. Yaa amma viidiyoo kana kan hojjettu akka ani viidiyoo sana dileetiin goone. Eeyyeen akka dileetiin goone uummanni isaa ilaalu bashannananitti ilaalanii kanaafiyyuu Amma sulula jechuudha. jirta. Ayi ammallee dhiifama Haa bakka. jechuun dhiifama jechuun qulqulleeffachaa deemaa. Qulqulleeffachaadha eegaa qulqulleeffacha dubbicha qulqulleeffachuudha. An kan na ajaa'ibe garuu miila koo duukaa fiigdee dhufuu ishiitu na dhibe. Indee namatti qiimii qabatanii nama faana bulu mana keessa bulu re'aa jaratu. Akka aadaa Oromootis dhorkaadha kun. Dhorkaadha barkun. Akka aadaa Oromootis dhorkaadha. Lammaffaa immoo mucaa qabattee mucaa rarraaftee deemte haariidhaan waan meeqan nama bira gaa mana ishee geesse moo hin geenye jedhanii dhufanii ilaaluun maal Isaan amma jechuun umuriin isaanii xinnoo wax waan godhaniifanii hancufa gorora waan xinnoo waan liqimsaniif sirra yaadaniiti siif yaadanii si wajjin dhufan. Ati falfalfal akka bishaanii ol danfite jechuudha. Akka bishaan danfa ol danfite. Kun sirrii miti. Borumaaf ta'uuf taragagga'uun itti yaaduun gorora liqimsanii yaaduun sirrii. Ammumayyuu ilaalaa gaduma liqimsaa jirti. Kanatu ishee huqqise argitanii ijoollee dubbii baafadhu. Ammallee dhiiseera. Dhiisne bakka amma Yaa'u dhiiste. gaa viidiyoo sana keessatti waan hundumaan ilaaltu waan hundumtuu gaarummaadhaaf yoo yaadame yeroo tokko tokko jallata yeroo tokko tokko immoo jallatu gaarii yeroo ta'us jira. Garuu ani Maalumaafuu? anis immoo jaarsa ta'ee araarsuu kootti jechuudha. Kuraatii guddaatu natti dhaga'ama jechuudha. Kuraatii guddaa kana isa qofa miti shantamallee nyaadheera. Wal loluun isaanii shaggee shaggee Argitanii ani garuu hin kennine. waan fintira. Indee isa balleessetu kaaka. Isa Waan balleessetu. finxiraa? Dur garuu isa balleesse kaa. Waan fintira. Moo anis ganaan nagee dabalare. Hin dabalta malee. Gama lamaanidha Gama jaarsummaa. Nam tokkoo fi ammoo jaarsummaa. Nama lamaa fi barjaarsummaa. Ganaan nagee fidaaree. Eeyyeen kaa. Indee. Lakkina of kalchaan hin qabu birri. Maara barbaadu Anis malee hin uffachuun hin jiru kaa. Maaliif seete? Siin liqeessa. Liqeessee illee jaarsummaadhaaf lafa hin qabu. Yoo ta'e illee dhaqee ma barbaada. Barbaadu ofii kootti dhaqi. Qoy bakka. Waan ittiin liqimsu. Haan dhugaatiin dhugaa dubbiin balleessuudhaan jarri keenya sila 50 arganneerra. 50 irratti immoo haa dabalamu. 50 haa dabalamtu waa ittiin dhugnan juusii kana fa'a. Juusii kana fa'a. Maaltaa kanatti dhugna jechuudha. Maaltaan tokko birrii 35 galteetti ijoollee. Tasuma dhibba dhibbi dhufteetti. Yeesa boondii qabu akka inni horii qabu inni biyya koo. Yoo akkasidha kana. Dhuga jaartii araarsu kabaja waan qabuuf jedhee anis araarameen jira dhiiseen jira. Maamiti piraankiinis amma kana nama dhaabsu garuu yeroo sanatti miirri isaa jabaataa waan ta'eef mucaa kiyya rarraaseen fiigee bahee haadha eebbaan illee intalli kun mucaa fuutee baddi moo manatti dandeessee galti moo akka itti jedhee na duuba. Aarii ishii maraattee maraatte maaliif piraankii nama akka nama dhukkubu haa bartu margaa irratti hoggaa piraankii hojjettu piraankii nama dhukkubu haa bartu ishiinis baay'ee dhukkubsatteetti jechaatuma biidicha nan dallata odoo ishiin hin dallatiin bira ga'uu fan dura caalayyuu biidichas akka ishiin hin dallanne mucaas immoo aariidhaan Qaama miiratiin akkamitti akka maal godhamu baay'ee nama gaddisiisa. Dhugaa dubbachuuf jechuudha gidduu kana gororoon koo gogdee turte waan waan dhugan. Kanaaf yaa wal loluun isaanii galgalan waan waan maal ta'a Birrii dhibbaa na argamse shantama 150 150 argadhe jechuudha. Baga wal loltaniin jedhan asumas. Laa baga araaramtee dhima. Baga wal loltanii jedha malee. Akkasidha. Baga wal loltanii bagan immoo isin araarsee jettan jedhan. Kanaafuu nuuf gaariidha jechuudha wal loluun keenya margaadhaaf. Yeroo tokko tokko maayila seetanii waan gaarii gaarii margaan waanuma gaarii yaada waanuma gaariitti isa qunnama jechuudha. La. Margaa si bee jira. Jira. Maqaan isaallee jijjiirama. Ee kan margaadha hin biqilcha dubbiis waan hundaa hin biqilcha. Ay, abbaa. Kanaaf galatoomaa warri nu daawwattanis Na baay'ee jenna. galatooma dhuguma amma sa'aatiin 2:05dha. Galgala keessa sa'aatiin 2:05 ganaa mana isheetti deebitee galtee haadha eebbaa jechuudha. Na Galatoomaa jenna waan Thank you so much. baga wal loltan isinis baga araaramtanii waan dhugnus baga arganne. Yaa kana hundumaa wanti nu godhe immoo baay'ee walitti dhiyaachuu keenyadha. Walitti dhiyeenyi keenya jaalalli keenya Akka cimuuf. Akka cimuufidha. Anis amma kana aaree fiiguun kun nama ani itti dhaqee jaalladhu akkamitti akkas na godhadheen fiigee bade malee too nama biraa ta'e haala gooti kun jedhee tuffata. Kana kaasni jedha. Galatoomaa warri nu daawwattan nagaan nu bulaa. Nagaan nuuf bulaa. Nagaan Nagaan nuuf tura. Nagaa.